Asaabaloo guramaloo guramaloo karaan manni baagadaa eessa dhageen galmataa jajjabeessa taa'ee seenaa saba barreessa. Yaayyaa shanan jechuun yayyaba shanan. Yayyaba shanan yoo fudhanne midhaasa waaqaarraa wanni nu aansinuuni namni tokkoyyuu shanan guutate waaqi shananti guutee naan dhalate namni tokko shanan guutate yoo jennu mataa qaba harki lama qaba miilli lama qaba shaniyyuu irruun dhalanne miyyuu dhalate amma yayyabii waaqa kana fudhannuun tokko kana shananii harmarraa dhufu. Akkisiin isanii galtuuf sun tuqe malee kasii kophaa jirti. Kun saayinsii Oromoo gugurdaa kana miidhimiin hin dhaqqabiin warra seeraatiif warra gorsa malee. Kanarraa fudhattee duuba gadaa shanan jaarratte Oromoon. Gadaa shanan akkisiin ijaarratteeni guyyaa gaafasii wanni jira. Warra sirna Oromoo kana jaaruu fedhuu fi warra uummatti kutaa ganna hedduu ganna sadii ganna afur akkana kutaa erganii ganna akkanaa ayyaana haganaa ulaa ardaa lafaa akkanatti odaa roobaatti biyya walaabuutti akka isaan walitti deemtan murtii gadaa abbaa jedhanii ulaa namii qubatti ergan. Ulaa miilii namaa deemaa danda'a ka fardii dhaqqabbii danda'u farda muummee hin qabne cufa ergan. Ulaa dheedii jiru, ulaa reerii jiru, ulaa ollaan jiru hanqachuu hin danda'u. Ilaaf leen dhufe. Nama maddi tokko keessa dhufe maddi yoo jennu dheeda gamit jira reera gamit jira reerii kana ollaa gam qaba ollaan tokko mana gam qaba akka gadaan tun beekuu dandeettu namni keessa dhufu nama waan kana cufu beekuu qarma dhufa. Uummati Oromoo fulanni jiru cufa namni irra dhufa amma nam dhufu kana keessa filannooti amma gadaatti seer gadaa gabbaa amma biyyi qooda qoodu qoodu kaanii nama tokko fudhata. Abaluun kun amma nama armi jiru amma warri luba kana ta'e ka armi jiru ninu armi jira ka armi hin jirre war armi jirutti ittiin gala hin beekama. Warri arri gadaa ta'e gada warri immoo kanatti aanu raaba warri kanatti aanu kuusa warri kanatti aanu gamme warri kanatti aanu dabballe. Amma gogeessii shanan yoo jedhan Oromoo dhaabbii shanan tana gargar ba'a. Warri amma gada jedhaniin guyyaa inni ergaan tun armatti galte maddum jiru cufa warri gadoomii dhaqqabe jaarsaaf jaartii warri gannii guddate ka abbootii jarsunii fulum jirullee torii waliin jireenyi isaanii waan isaan itti jiraatan waliin gos keessatti hambisanii jar gugurdaa kana gadaammoojjii jedhanii dhiiraaf nadheen ijoollee wanni qabanii. Utti amma warra gadaa kan waliin gadaa ta'uu fi fulum jiru caffee jilaa walitti godhaan. Guyyaa kun caffee jilaa walitti godhaan warri kun hin gadaa. Adulaan jaanuu arm keessaa hin filanti. Adulaan jaan eegii filamtuufillee deebitee garbaaf meedhichuu fi kaan filatti. Jaarsaaf jaallabaa fi makkan waan cufaa isitti diriirsee of duubatti midhaaffata. Kun dhaabbata gadaa tokkooti ijaarsi gadaa haganaan ijaarame. Obbo Dabbatoo abbaan gadaa ganna saddeetitti filamaa jettan ganna saddeettan kana keessatti yeroon isaan wal ga'anii rakkoo uummataa haasa'uudhaaf wal ga'an jira ganna saddeettan kana keessatti. In jira. Jarri kun torbii torbiin isaaniitu yookaan jarii torbaan kun yeroo hedduu wal ga'uu danda'an. Yeroo gurguddootu jiru immoo tasaanii yoo cuffa yeroo sun danda'anii hin dabarsine kasaan wal ga'uu danda'an. Kaan halkanillee walitti dhufanii guyyaallee walitti dhufanii ta'anii dhimma hojii isaaniitiif iyyuu walitti fiddi. Ammoo yeroo gurguddoo namichi dhufe ka isaan wal ga'an malee hin taane yeroo akkana tana jira. Yeroon tun baalli fuudhanii eeguu warra gadoom argate. Ganna afuritti guyyaa tokko gumii koran. Guyyaa gumii koran kana kor gumii kanaan duratti korii gumii kun yoome ta'u korii gumii kun ayyaana kame ta'u labsaan isaa akkamiin deemu inni jikamii malee kan jarii walitti dhufee jarii torbiin kaan walitti dhufee waliin taa'ee wal gaafatee guyyaa itti walii galee ji itti walii galee ayyaan inni walitti dhufee teeffate itti walii galee akkanaan labsaa korgumii ergan. Guyyaa karaa walgeettiin gurguddoon namichi beekuu danda'u ka jarii wal ga'u malee danda'ee hin tolchine tokko korgumii guyyaa karaati. Korii gumii kalammeessoo yoo tun gumii gaayo ammallee ganni lama teetti gumii gaayo irraa kori sun irraa kaate ammallee gumii eeldalloo korti. Aduu gumii eeldalloon korri akka kaan walii dhuftee gumii eeldalloo ganna kama koru gumiin eeldalloo jikame keessa koramu hayyaaniin gumii sun koruu malee ka gumii wal da'u malee ayyaana kamii ergaa nu namaa gama erguu malee fardaa gama erginaa waan kan wal gaafachuu fi qophee gumii sana tolchuu fi guyyaa kanallee isiin torbaa wal geettee waliin teessu malee hin taatu wal geetti teessi. Ammallee ganna lama fixattee ka'ame baalli isaan irraa fuudhaa fi ganni dhibiin bultiin jee wal jiraattu malee homaa hin jirre. Kore eegee yookaan naannoo gumii ta eegee gumii caffee jilaa ta sadeessoo jarii torbaan itti wal gahee gumii caffee jilaa hayyaan isiin walitti dhufu ji isiin walitti dhufuu mal ergaa akka itti ergan waan kana dubbachuuf qophee gumii caffee jilaa tolchuuf walgeettiin jaraa gugurdoon sadeessoo guyyaa kana. Asirratti ganna saddeet kana keessa bakka sadii adda qooddan yeroo sadeen tana qofa teessoon barbaachifte moo akkuma gartee rakkoon kaasee takka haalli dhibii tokko keessa torbiin kun wal ga'anii haasawan. Sadeen tun adoo rakkinni dhufuullee baate adoo dhibii homaallee laf jiraachuu baate sadeen tun waan hin hanqanne yoo cufii gada cuf keessan markan sadeen jedhu kun hin qopheetanii qaba. Ammoo yoo rakkinni jira wakkatuma rakkinni jiru halkanii guyyaallee wal rakkinni isaan laalu rakkinni biyyaa yoo inni dhufe har'a wal geettee rakkinni kan hiittee rakkinni agasirraa borillee yoo dhufe ka jarbalee ni qabne walitti. Teessoon gurguddoon sadeen kana jettan addaan nu baaftanii himuu dandeessanii. Ee teessoo sadeen tanatti wanni isiin gumiin tun feesiftee yookaan gumii tan wanni koranii fi gada tana keessa biyyitii miidhamuu fi biyyitii gammadu biyyi miidhame maalti dhaqqabe biyyitii gammachuu hagam geettu qabdi inni gadaa tanaa akkam isanii fakkaata dhibii eessaan seenu warri ibiddi gube eessi jira warri nyaaphii hadhee sigisse eessi jira namni nyaaphii loon irraa fudhate eessi jira namni dhukkubii loon irraa obbaase eessi jira warri oolaan obbaafte eessa jira warri roobii obbaase eessi jira hiyyeessi abbaan qabne ka abbaan irra du'e ka haati irra doote ka nama aanaa guddisuu hin qabne kame eessatti argama dhibi biyyaa hiyyeessa hiyyeetti jaarsi laafaa jaarti laaftuu jallaa ammoo jallataa nama seer biyyaa balleessu nama finni biyyaa didu ka gosin qarqaar ka rakkataa gosaa buusaa gonofaa didu ka kaattoo ka daandanaa ka muudaa waan cufaan nama biyyi duubatti harkisullee dhibaa biyyaallee yoo jiraate biyyi keessatti dhaga'u gammachuun biyyaallee yoo jiraate gammachuu biyyaallee dhaga'u dhibii biyyi dhaqqabe yoo jiraate waan biyya dhaqqabduuf dhaga'u gadaan tun wanni isin dhaabbattuufi hiyyeessilleen akka jiraatu ilmi gammee diqqaa haadha hin qabne ka abbaan qabne illee akka guddifamu namni loon nyaatee irraa fudhatee yoo jiraate illee akka itti hirban akka warri loon oolaan irra balleessitoo jiraate itti hirban warri manii gubatee kartii irra badde dhibi qabaate yoo dhibii sila qab jiraatu waan qabduun gochii horii dabartee manaallee akka itti hirbitu waan dhibi nam dhaqqabe karaa bisaaniitiin karaa oolaatiin karaa qilleensaatiin karaa dhukkubaatiin humtu faanuu dhibi dhaqqabe warri kun biyyaa hiika ammoo namni dhibilleen dhaqqabe namni cuftii gadaa danda'eetiin arguu hin danda'u immoo korii gumii kun hin ganne guddaa deemee walitti dhufa yoo korii gumii kun walitti dhufu kor gumii kan namuu guyyaa beeka namni gos keessa dabsanii dabellee yoo jiraate warrummaan jaarsaa ka jaallabaa ka makkalaa warrummaan kun garbaa Meeqichi biyyi kee jiru ka biyyi fiduu jirullee yoo biyyallee dabse akka darii biyya kulleen immoo gadaarra hin dhokan waan cufa riippoortii waan cufa argachuuf ammallee biyyi qarqaaruu fi waan biyya dhaabbatteef tanaaf guyyaa tokko akka namni waan himatu qabullee cufachi deemee himatuu fi horii kun tanaaf ta'a. Horii kun kan ganna sadeen ganna saddeet keessa guyyaa sadi deebu kun to'annoo jiroonni biyyaatiif qorqortii biyyaa akkana kana qaba. Teessoon sadeessaa tun hedduu barbaachisu fakkaata. Maaliif jijjiirraa baalli fa'aa jira, jijjiirraa abbaa gadaa fa'aa jira. Eessa sadeessoo tuni taani waa walirra dabarfattu qaba. Guyyaa sadeessoo kana fuudhaan baalli lage abbootiin gadaan jijjiira. Abbootii gadaa dhibii gaseena. Abbootiin gadaa dhibiin gaseenuufi warri gadaa sanarra jiru jijjiiramuufi amma jijjiiramni isaanii kun finni biyyaati. Finni kana keessatti tokko wanni irra jedhan miidhama gadaan tuni sabi bal'aa miidhe. Ka sabi bal'aan duuba waan isaan fuuneef yookaan waan inni ittiin dhugeeffatiniin gadaan tuni humnufiitiin itti fudhattee saba bal'aa fatolchite yoo qabaate sabi bal'aan har'a gadaan haaretti illee gasseenti. Gada tani fuula namni irraa himatu yoo jiraata amma irraa himatu fedha. Biyya sadeessoo kana. Akka inni qulqullummaan gada ofirra bahe akka inni biyyi miidhee bahe ka gadaan haarettiin gasseentullee armi jirtu. Kan inni himatanillee armi jiru. Ka uummati Oromoo warri laduu yaafii billee cuftii fuula cufaramuu wakkalamee armi jiru. Miidhamaaf gammachuullee waan gada sanirra dhaqqabe tokko tana uummata irraa hin eegan. Garuu gadaa kanatti uummata irraa eegan. Yoo akkas taate ganna saddeettan kana keessatti waan abbaa gadaa godhe tola isaatiif hammeenyi himamee jettan. Tola isaatiif hammeenyi isaa eega himamee yoo inni hammeenya tolchee jee maal godhan? Yoo inni hammeenyi tolche guyyaa gadaa qaraa guyyaa gumii qaranni korkaanuu yoo hammeenni jiraatu ka guyyaa kanaatu gabba. Yoo guyyaa kan gadi hin bahin guyyaa lammeessoo gabba. Amma hammeenni kun seer durii hin jirre kan inni biyyi keessa faa seera Oromoo ka walii fakkeessee fa tolchoo jiraatu. Murtii durii hin jirre faa taa biyyittii diqqaan dhalate baratu tanni itti guddatu tanni lafa keekkaa yoo jiraatu. Hammeenni kun akka inni biyyatti hin dabartu. Seer inni arma kaa'ee biraa deemu kana eeginni seer durii bahee inni nu itti dhufu hin ta'in seerri kun yoo seer biyyaa fuudhu qabeenyi jaalatu hin ta'in yoo seer gumiin gaaf qara koratti baafatti hin ta'in biyyarraa akka fuufidha. Lammeessoo yoo isarraa immoo nama himatu jira yoo wanni himatan kun dhugaa taate dhuma gadaa san irratti biyyi dabse horii lamaan karaa kaan dhibi irratti hin garre yoo dhibi kun immoo dhibi dhugumaan silaa warra kan dhaqqabu saba kan irratti hojjetamuu malee hin ta'e ilmi isaa kan dhalatullee suniin qaba abbaa gadaa ta'uu yoo fedhatellee argatu adulaa chaanuu keessatti qooda argachuu hin danda'u hayyuu garbaa meedhichaallee keessatti argachuu hin danda'u. Karan manni baagadaa eessa? Dhageen galmataa jajjabeessa. Taa'ee seenaa saba barreessa.